Duri cala waan gaarii siif godha. Masara deebi'aa dubbadhaa si'a sadii dubbanna Waaqayyo isa durii caalaa waan gaarii siif godha. Tokko tafti Waaqayyo isa durii caalaa waan gaarii siif godha. Namni tokkicha ameena jedhu kanatti namni waan gaarii arguu barbaadu yoo jiraate mana isaatiif jireenya isaaf hojii isaa irratti waan hojjetu irratti waan godhu irratti karoora isaa irratti ajandaa isaa irratti mana isaa irratti lubbuu isaa irratti foon isaa irratti waan gaarii namni arguu barbaadu yoo jiraate Waaqayyo biraa hararraa itamaaf waan gaariin isiniif hin ta'a dhiiga Yesuus. Kutaan kuni Waaqayyotu waa'ee saba Israa'el dubbata. Maal jedha isinitti fakkaata ture? Lakkoofsa 8 irraa kaaseeti kanan dubbise keessa 36 lakkoofsa 8 kaaseeti Waaqayyotu saba Israa'eliin akkana jedha. In qotamtoedha. Waa'ee tulluu dubbateetu tulloota Israa'el jedha. Tulloonni Israa'el kun eenyudha yoo jettanii sakana booda dubbachuu nan danda'a. Waaqayyo saba isaatiin kutaa kana keessatti saba booji'amee waggaa hedduudhaaf waggaa 70 isaa ol biyya Baabiloon qabu jireenya isaa harkatti babbadee abdiin qabu jireenya jiraachuu hin danda'u wanti inni qabu wanti inni hojjetu hundumtuu jalaan rukutamaadha. Kanaaf Waaqayyo sabuma booji'amee sabuma waggaa hedduudhaaf qonnaan bultoonni yeroo lafa isaanii qulleessa maaliif qulleessu yoo jettani maaliif qulleessu fakkeenyaaf ilmaan gabareedha hundumtuu keessanii warra sitti dhalattan hin beeku malee warri iddoo biraatti dhalatan beeku wali hundumtuu ilmaan gabareetti fakkaata yeroo akkas akka itti ol ilaallu akkasuma fakkaanna miti mitiin jedhu kanaaf iyyuu qollama isaa erga qolleesse erga saawxoo irraa kaase qoraattii irraa funaane haafarra jiru erga walitti qabee gubee balleesse booda lafa isaa qota akkuma qotuun immoo midhaan itti facaasu maal godha maal godha hin qulleessa erga qotee hin bulleessa erga bullaa'e booda sanyiin itti faca'a sanyichis itti faca'ee ijaa godhatu si keessatti. Nagaan namni sanyiin kun sitti faca'ee qoraattii keessa bu'atuu hin ta'in agaarra bu'atuu hin ta'in si keessa laphee kee keessa bu'e ija dhibbaa godhatu. Wangeelaa Luqaas boqonnaa 8 lakkoofsa 8 kaaftanii yoo laaltan dhattanii namticha sanyii karaarra bu'e tokko dhagaarra bu'e tokko lafa gaariirra bu'ee jedhama jaamni qulqulluun. Dhageessanii iddoo meeqa bu'e tokko dhagaar tokko qoraattii keessa tokko karaarra tokko iddoo gaarii bu'e. Namtichi garuu dhimmoo isaa facaasa jedhee cal jedhee ma facaasa ture. Achi booda gaaffii namatti uume wanti namtichi kun godhu. Inni dhagaarra bu'es waan biraa ta'e. Dhaggeeffatanii inni karaarra bu'es waan biraa ta'e. Inni qoraattii keessa bu'es waan biraa ta'e. Inni lafa gaariirra bu'es waan gaarii ta'e. Waan gaarii ta'e. Ilaa isinii galuu tura jira. Qoraattii keessa kan bu'e waan biraa. Dhagaarra kan bu'e waan biraa. Karaarra kan bu'e waan biraa ta'e. Lafa gaarii yookiis mijataa irra kan bu'e garuu waan gaarii ta'ee argame. Maal jechuudha kuni hiikni sanyii kanaa maa inni jedhanii gaaffii gaafatan. Luqaas boqonnaa 8 irraa jedha. Hiikni sanyii faca'u kuna maaliidha? Maaliif akka itti facaafama hiikni isaa maa inni lakkoofsa boqonnaa 8 lakkoofsa 4 kaaftanii ilaaltu samma garuu hiikni isaa lakkoofsa 11 irraa kaasee jira. Si'eebisoo Waaqayyo akkana jedha. Hiikaan fakkeenya namicha sanyii facaasuu isa kana sanyichi dubbii Waaqayyooti. Inni facaasu maali? Maal oolatan? Beorree dhugaartan inni facaasu maali? Namtichi kun maal facaasaa jiru? Sanyichi maali? Nageenya ammas warri mucaa taphachiiftan ilaalame. Maali sanyichi maali jettan sagalee kanarraa dubbii Waaqayyooti. Eessa bu'ee garuu dhaggeeffadhaa. Ilaa gara dhaggeeffadhaa. Eessa bu'ee? Dubbichi sanyichi dubbii Waaqayyooti. Karaa bukkeen fakkeenya warra dubbii Waaqayyoo dhaga'anii yemmusuma seexanni dhufee akka isaan amananii ittiin hin fayyineef dubbicha garaa isaanii keessaa butatuuti. Maaloon karaa bukkee fakkeenya warra akkamii warra dubbichuma dhaga'anii akka isaan ittiin hin fayyineef seexanni immoo yeroo suma dhufee waan isaanii keessaa butatee jedhe afaan isaanii keessaa jedha waan isaanii keessaa kutaa man dubbise laphee isaanii garaa isaanii keessaa butatee jedha. Har'a waan tokkoon isinitti ma dubbii karaa badhee
humna sagalee waaqayyoo humna dubbii macaafa qulqulluu keessa jirutti amantaniitti yoo ta'e seexanni mana keessa irratti hojjetu. Ameen. Ulfina guddaa fudhatu waaqayyo. Ameen. Fakkeenyi inni sanyichi inni karaa irra bu'e warra dubbichi dhaga'anii waldaa dhaqanii dhaga'anii manatti galan. Already waan biraan goon hin dhaga'an manatti galan waldaadhaa manatti. Kanaafuu maal godhe seexanni immoo laphee isaanii yookaan garaa isaanii keessaa butate akka isaan maal hin taaneef akka isaan amananii dhaga'anii haleluuyaa ittiin hin jiraanneef keessaa butate akka ittiin fayyineef isa daangaa sitti ta'uu barbaadu ganama kanaa jalqabee mataa isaa dha'eeraan. Akkasila ittan dhufa ilaa kun akkas dubbicha garaa isaanii keessaa butatuuti. Lafti dhagaan fakkeenya warra dubbicha dhaga'anii gammachuudhaan fudhatanii garuu itti gadi fagoo waan hin qabaanneef yeroodhaaf hin amanu yommuu qoramni dhufuttus irraa kufu eenyu fakkeenyi warra dhagaarra bu'e. Mee of ilaalaa waan tokko dubbadhaa miti waan tokko yaadaa. Dubbadhu kun sinan qotaa erga qotamtanii booddee sanyiitu isinirra faca'aa. Sanyiin isinirra faca'u kun immoo ija baay'ee godhataa jedhe waaqayyo. Haleluuyaa. Ija baay'ee godhataa. Baay'ee kan siddibu keessaa dubbii kana lakkoofsuma 8 gara dhumaa isaa yookiin lakkoofsa 8 gara dhumaa isaa ulaaltan waaqayyo akka jedhe lakkoofsa 8 lakkoofsa 9 tooroo jalqabaarraa isaa ulaaltan ani waaqayyo gooftaan maccaa fuula koo gara keessanitti deebiseera faara tolaadhaan isin ilaala jedhe waaqayyo. Kun amma gammachuu guddaadha. Amma biyya lafaa kanarraa waaqayyoon ilmaan isaatti gaafa dubbatu yookiin waaqayyo sagalee isaa gaafa nama biraan ga'u namni sagalee waaqayyootti hin gammadu yoo ta'e du'aadha. Nama du'ee fooniif hafuuratti gargar ba'e foonni gara biyyoo dhaqxee hafuurri immoo gara abbaa dhaqxee ijji waliin caalu. Namni sagalee waaqayyoo irratti dubbatamu hin gammanne namni yeroo sagalee waaqayyoo bira ga'u hin gammanne hin boqonne hin feenye aaran galfanne du'aadha. Reeffa wayii wajjin waliin caalu. Kanaafiyyu maal jedha ture faara kun ishiitti deeffadhaa fuula koo isa ifaadhaan isin ilaalaa. Saba kanaan waaqayyo waggaa hedduudhaaf siqiisee ture seeroon ittiin jedhu hin jiraata ture. Macaafa qulqulluu keenya raajii Isaayyaas boqonnaa 54 lakkoofsa 7-8 dhaqxanii olaantan siqiiseen ture singateen ture sababan siqiiseef immoo qabaa. Ani cal jedhee isin ilaalaan ture sababan cal jedhee isin ilaalaaf tureef immoo nan qabaa. Cal jedhee isin ilaaluun koo yeroo muraasaaf yookiin yeroo dheeraadhaaf isa ta'u cal jedhee isin ilaaluun koo gatee isin dhiisuudhaaf miti isin irraanfachuudhaaf miti hormatti dabarsee isin kenneema cal jedheenuma afaan qabadheenuma taa'eedhuma isin ilaaluudhaaf miti waanan godhu waanan beekuuf galgala keessan bareechuu waanan barbaadeef xumura keessa deebisuu waanan barbaadeef hamma dukkanni isinirra dheerate dukkana isinirraa fuudhee ifa guddaa keessa isin jiraachisuudhaaf ifa guddaa keessa isin kaa'uudhaaf cal jedheen ture amma garuu calin jedhu kanaa booddee faara koon gara keessa isin deebisaa fuula tolaadhaan fuula ifaadhaan si ilaala simbirmadha. Simbirmadha sin ilaala gara kee dhufa akka mirgaa ol fuudhi waa tokko sin jedha gooftichi ganama kanaa jalqabe faara tolaadhaan mana keessa deebi'u. Dikarias faara tolaadhaan har'uma hammuma sa'aatii ammaa kanaa jalqabee dikariyaa Yesuus ilmi waaqayyo faara tolaadhaan si ilaaluu haa jalqabu. Waan baay'ee natti tolu tokko maal jedha seera keessa deebii 33 macaafa seera keessa deebii seera boqonnaa 33 macaafa seera boqonnaa 33 lakkoofsa 12-17 dhaqxanii olaattan maal jedha waaqayyo akkana jedha Museedhaan yaa Musee sabati buutee kaate kanattan faara koosa ifaa agarsiisa. Faaran itti tola diyaara boora faaran itti tola sichinis nan ta'a saba kana wajjinis nan ta'a sabati buutee kaate adeemsisaa jirtu kana jedhe waaqayyo dinqii gurguddaadhaan wajjiniin nan ta'a harka bariyoon keessaa erga baafate lafoonaa irratti isaanii dhiisu waanan isaan abdachiise isaanii nan raawwadha. Harka kee ol kaaftee ergaa kana fudhadha isa si abdachiifame hin nyaatta. Ila kakabiji warra menjalan kuni warra menjani maaliif dhabe ilaame adiyaatiya waaqayyo guddaadha inni si abdachiifame ganama kanaa jalqabe humna dhiiga Yesuus Kiristoosin sinan qabiinsiif raawwata. Haleluuyaa.
iyyuu waaqayyo faana tolaan akkee Museen yaa waaqayyo nu wajjin jirta eeyyee saba kee wajjin jirta eeyyee nu wajjin jirta eeyyee sabni warri kun ormoo saba warra kaanirraa adda ta'aniin beekamu eeyyee eenyu deeyyeedha waaqayyoodha waan ati gaafachaa jirtu sana ishisiifa jedhu ganama kun isheen dhagaalaama warra fudhataa jiraniif ergaanuma kun amma waanuma ati isatti dhiyeessaa jirtu waanuma isatti mataa dureetti isatti agarsiisaa jirtu waa'ee kee fuutee waa'ee waldaa waa'ee maatii fuutee waa'ee biyyaa waa'ee akkoo kee waa'ee kaakayyuu kee waa'ee suma kee waa'ee adaadaa kee waa'ee maaloo kee waa'ee sasana fuutee isatti agarsiisaa jirtu san ishisiifa jedhu. Mesagale guddaadhaan jecha kana dhugaa dubbadha har'aa jalqabee jedha waaqayyoon an tolee jechisiifadha jedha Ibraattoonni as qabadhu meeqa ergaa kana sitti tolee siifa jedhu leenjichi haleluuyaa jireenyi dhala namaa kan inni burjaajaa deemuufi namaaf waaqayyootu faallaa jiraata waaqayyoo waan biraa godha isaa waan biraa godhu kanaaf kunillee waan biraa keessa naqu tolee jecha maal jedha faaraan sitti tola yaa saba koo jedhe waaqayyo faara tolaadhaan siilaala kana duwwaa miti amma wantee turte hamma qabeenyi sirkatti babbadee wanti hundumtuu sirkaa babbadee ture horiin si harkaa badee booji'amtee garatti baatu dhabdee higigiraa wayii keessa galtee dhaabbachaa turte amma immoo dachaan si eebbisee. Haleluuyaa dachaa siifata kun kee. Ganama kana eebbi lafarraas eebbi waaqarraas eebbi mana kee nagaan dhala kee nagaan sammuu kee nan dubbadha akka nama waaqayyoo tokkootti dachaa siifata. Haleluuyaa sin qotadha sin bulleeffadha erga qotee si bulleessee booddeen sanyiin sitti facaasa. Sanyiin sitti faca'u kun garuu ija godhata. Sanyichi eenyu jettan sagalee waaqayyoo keessa waratta ilaaltani sanyichi dubbima waaqayyooti waan biraan qabu. Sanyichi dubbima waaqayyooti. Waaqayyo Israa'elin hin jaallata. Kanaaf iyyuu hin gorfatas, hin dheekkamas, hin abdachiisas. Israa'elin baay'ee jaallata waaqayyo. Nama sin bira jiru harka isaa harka ishee qaba. Waaqayyo baay'ee si jaallata jedha. Waaqayyo baay'ee si jaallata. Dabala dubbadhaatti ma waaqayyo baay'ee si jaallata jedha. Waaqayyo baay'ee si jaallata. Haleluuyaa. Lami waaqayyo baay'ee akka nu jaallatu beennaan dubbiin dhuma. Nuyi baay'ee waaqayyoon jaallanna miti. Waaqayyo baay'ee nu jaallata malee. Mitiire nuyi baay'ee waaqayyoon hin jaallannu baay'ee nu jaallata. Sagalee waaqayyo maal jedha Yohaannis ergaa isaa keessatti mudubbatu Yohaannis irraa boqonnaa afur lakkoofsa 10 irraa nuyi waaqayyoon hin jaallanne san nu jaallateedha. Nuyi isa hin jaallanne san nu jaallate malee. Waaqayyoof galannaa ta'u. Waaqayyo isa hin jaallate kanaaf galata laadhaa mi'a tokko. Sanyichi maa hin jettan sagalee waaqayyooti. Sagalee waaqayyooti. Waaqayyo immoo sanyii koon isinitti facaafadha. Isinitti garuu utuu sanyichi isinitti hin faca'in fuula dura qotamuu qabdu. Nagaamati dubbiin qotamuu qabdu. Hin qotamtu dhagaan isin keessaa funaanamuu qaba. Cirrachi isin keessaa adda bahuu qaba. Wanti ta'e isin keessaa funaanamuu qaba. Dirqama maaliif sanyiin faca'uu fedha waan ta'eef. Sanyichi waan faca'u akkana jedha sagalee waaqayyo yoo malkita kutaa kana boqonnaa 36 lakkoofsa 24 kaaftee ilaaltani maal jedha ani jedha waaqayyo garaa isa akka dhagaa si keessaa fuudheen garaa akka foon isin keessa nan kaa'a garaa isa akka dhagaa isin keessaa nan fuudha lama erga kee booda sabo kanatti dubbata waaqayyo ammas lammaffaa maal jedha hin qullooftu waaqolii tolfamoo keessanitti isin qulleessaa waaqolii tolfamoo keessanitti isin qulleessaa jedhe waaqayyo hafuura qoosa jiraataa immoo isin keessa kaa'ee waaqayyo bishaan taliila isinitti naqee isinitti facaase isinan qulleessaa mirga ol kaasa maqaa Yesuus Kiristoosiin qullaa'i waan gaarii argi. Sababa waraabaa turan.